Bagnagayaan gara Amusaariitti dhuftan jechaat Amusaar miidiyaa kichuu ammaan tana miseensota isaa fi amansiisaa ta'ee fi bashannansiisaa ta'e hundi keessanuu affeeramtanii jirtu. Amusaariitti dabalamuudhaan subscribe gochuun, share gochuun, like gochuun maamiltoota isaan bira hin dhaqqabne bira dhaqqabsiisaa isiniin jechaati. Amusaar irratti sagantaaleen garaagaraa amansiisaa bashannansiisaa ta'anii fi miseensota isaa kan garmalee fi haala bashannansiisaa ta'een amansiisanii gara miidiyaatti fidan bocamanii darbaa jiru. Kanarra maalee duree dafaa gara Amusaariitti subscribe gochuun miseensa taasisaniin jenna. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota Amusaar bagnagayaan gara Amusaariitti dhuftan jechaate har'aan tana viidiyoo akkamitti iccitiin keessan otoo gad isin hin jigini yookaan isin hin dhangala'ini TikTokii keessan irratti isin sirreeffachuu qabdan isin agarsiisa na hordofa. Asitti desktopii irra dhuftanii yeroo TikTokii kana ilaaltanii TikTok bakka jedhu kana biratti iccitiiwwan hedduu activitycenteriin keessan baasuu danda'u akkamitti akka dhoowwuu dandeettan isin agarsiisuu deema. Maamiltoonni chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun maamila ta'a jecha warri ammoo maamila turtan share like gochuu hin dagatina. Gara barnoota keenyaatti yeroo seen asirra dhufneeti maal goona gidduu kana dhufneeti desktop bakka gubbatti TikTok ka jedhu kana yeroo tokko irra cuqaasuudhaan gara fuula duraatti deemna jechuudha. Isa kana irra cuqaasuudhaan gara fuula duraatti ni deemna. Yeroo gara kanatti deemtan as dhuftanii TikTok profile keessan irra tuquudhaan sana booda eessa dhuftanii gara tuqaa sadii gubbaa kanatti argamutti ol dhuftanii jechuudha. Fakkeenyaa fi as biratti tuqaalee sadiitu jira. Tuqaa sadii kana bira dhufuudhaan isa irra cuqaastanii jechuudha. Isa kana irra cuqaasuudhaan gara gadii kanatti maal argitanii wantoota hedduu arguu ni dandeessu. Isaan keessaa isaan asitti argitan keessaa setting and privacy isa jedhu kana irra tuquudhaan gara keessatti gara fuula duraatti deemtu jechuudha. Kanaaf kana booddee peejii akkas jiru kana irratti ni argitu. Setting and privacy jala deemtanii maal argitu? Baay'ee argitu jechuudha. Isaan kana gara oliitti scroll gochuudhaan activitycenter ka jedhu ni argitanii jechuudha. Activitycenterii gidduu kanatti ni argitu jechuudha. Activitycenterii gidduu kanatti ni argitu. Activitycenter ka jedhu kana isa kana yeroo tokko irra tuqachuudhaan gara fuula duraatti ni deemtu jechuudha. Isa kana irra tuqachuudhaan gara fuula duraatti ni deemtu jechuudha. As dhuftanii yeroo irra tuqxan fuula akkas jiru argattu jechuudha. Isa kana keessatti watch history, comment history ka jedhu, search history, add link kan jedhuu fi mention history, account history, recent deleted, manage post visibility, manage comment permission, manage associate video kan jedhu kanniin hundi isaatu informationidha waan ta'eef as bira dhufuudhaan gubbaa kanatti iddoo kana irra tuqxu jechuudha. Iddoo kana irra tuquudhaan gara fuula duraatti ni deemtu jechuudha. Iddoo kana irra tuquudhaan gara fuula duraatti ni deemtu. Isa kana gara oliitti ba'uudhaan gara fuula duraatti ni deemtu jechuudha. Kanaaf as tuquudhaan eessa deemtu gara natti dhuftu jechuudha. Sana booddee inni kun lock ta'uu qaba yookaan cufamuu qaba jechuudha. Inni kun haala kanaan cufamuu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf isa kana yoo argitan inni kun your device fingerprint or passcode will be used to unlock activitycenter kan jedhu kana on yoo gootani inni kun lock ta'ee jira yoo ta'e on yoo gootani sana booda asitti go to device isiniin jedha inni nu pattern isin agarsiisa jechuudha. Yeroo inni pattern isin agarsiisu patternicha banuudhaan ashaaraa keessan irra keessu jechuudha. Ashaaraa keessan irra keessu. Fakkeenyaaf as dhuftanii yoo laaltan gidduu kanatti ashaaraa ni argitu jechuudha. Gidduu kanatti ashaaraan keessan ni jira jechuudha. How it works kan jedhu as gadi arguun ni dandeessu jechuudha. Isa kana as dhufuudhaan gara oliitti baasaa yoo deemtan agree kan jedhu tuqxanii yoo jettan agree isa jedhu kana yoo tuqxan isa kana waan hunda gochuun you are in control kan jedhu kana asitti isa tuquudhaan agree jettanii xumuruu ni dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf asitti kan argitan isa kana jechuudha. Isa kana maal gootu agree jettanii sana booda next jedhaa yoo deemtan iddoo kanatti next jedhaa kan deemtan yoo ta'e maal isin agarsiisa? Isa kana asitti isin agarsiisa jechuudha. Inni kun iccitiiwwan baay'ee
isinirraa ittisuuf ni gargaara jechuudha. Next jettan amma ashaaraa isin agarsiisa. Place your finger kan jedhu quba keessan irra kaa'uun gidduu kanatti maal agartu quba keessan irra kaa'uudhaan cufachuu ni dandeessu jechuudha. Cufachuu ni dandeessu. Quba keessan ashaaraa gootanii sana booda cufuu ni dandeessu jechuudha. Viidiyoon har'a isin agarsiisuuf deemu isuma kana waan ta'eef kana sirriitti seetingii kana yoo sirreeffattan TikTok keessan irratti iccitiiwwanii fi search history keessan hunda namni dhuunfaa yookaan dhaabbanni tokko search godhee akka isiniin arganne taasisuu fi haala kanaan itti fayyadamtu. Na hordofuu keessaniif galatoomaa jechaati. Hanga viidiyoo biraatiin barnoota biraatiin walitti deemnutti nagayaan naa tura jechaati. Ciao ciao isiniin jedha galatooma.